Dambalii jaalalaa keenya ammallee akkumatti uffetti jira walaloo dhaggeeffannee walitti deebinee jirra kabajamtoota hordoftoota keenya qophiin keenya ammallee qabiyyeen isiniif dhiyeessuudhaaf qindeeffannee ni jira qabiyyeen kanatti aanee jiru honimuna xaliyaawwan har'aaf dabaree qabatantu kunoo qoqqophaa'ee nan darbaan jechaa jira nutis kunoo warreen dabaree argatanii guyyaa har'aa qilleensa irra isiniif oolchuudhaaf qopheeffannee kunoo qindeessinee jira hanga xumuraatti nu dhaggeeffadhaa isiniin jenna wal jaalachuun amninya لمكني أوعدني عشتاي يا ببيجو عاتي سيلاد ومبوتي ناخدت بيسن برسي فتاح جرماني سيسجراتي راتبوتا جاللاتي عندي دماغ وبنلاتي مردولي أني أمامتي يعفو ماسيدا بين الداتي نجالتين ندب يومو وبدومي قد خيتي سبابتون صدات ملي تدرمي دمدو قدو يا بيتا جلال أمي جلالتين يا مبسيني والبنتان ونجالين والجالني ردواني ندريات وينجالكو ناسي وليف مربي nagaan koo kan kabajaaf jaalalaa bakka isin jirtan maratti isin haa qaqqabu qopheessitootaa fi dhaggeeffattoota qophii dambalii jaalalaa nagaa keetii jaalallee ko siinis nagaa jechuun dagan nagaan ani warra kan gaafadhuufi siif nagaan ani qabu adda waan ta'eef malee nagaan koo kan kabajaaf jaalalaa bakka ati jirtutti si haa qaqqabu jaalalleen baay'ee jaaladha kabajuu fi jaalalli isaa yoomuu haala kamiyyuu keessatti bakka kamittiyyuu kan na biraa hin hafne waliin turrees si argees kan jaalalli qeel tokkoof narraa hin hir'anne sitti dhiyaadhees haalaan sirraa fagaadhees kan takkaa jaalalli ani siif qabu hin jijjiiramne jaalallee koo kan uumaan ganamumaan kennaa koo taasisee babbareechee miidhagsee kuulee kukkuulee halaaf amalaan bareechee naaf kenna nagaan koo kan umni jaalala keen masakamtee nagaa keen nagaa argattu callisuu keen jeeqamtu seequu keen ammoo kolfa gaggabduraa kan maddite nagaan koo si hageessu ati akkam naaf jirta jiruuf jireenya akkam haalli akkamsitti jira galata waaqaa ani si yaadu guyyaan si waliin wal argu hawwuuf dheebochuudhaan kan hafe nagaa gooti siin jaalallee koo jedhee ibsu qofaanuu si gaalaata atanaaf kenna kan uumaan ganamumaan kan keetii jedhee siin naaf kennedha jaalallee koo ni yaadattaa laata isa anaaf ati uumaan walitti hidhee kan waliitii jedhee erga nu uumee booddee haalonni garaagaraa akkan siin argee si wajjin taphadhee si wajjin bashannanee yaadan qabuu fi jaalalan siif qabu siif ibsuuf yeroo yaalu kan haalli adda addaa akkaan ifati waliin argineen taasisan isa yeroo anaaf siin adda baasuuf tooftaan meeqa uumamaa ture duulli meeqas gaggeeffamaa ture ni yaadatta akkanaa fi ati walirraa cinnuuf hedduun karaa cufaa hedduun ammoo walirraa nu fageessaa tooftaa adda addaatiin adda nu baasuuf yaalan sanaa ni yaadatta laata silaas kun eessaa dagatamu keessaayyuu isa yeroo anifatti osoo ijaan wal agarru osoon si ilaalu utuu ati na ilaaltu utuu yaadni keenya tokko ta'u osoon ijaan si ilaalu utuu atis ijaan na ilaaltu isa ija guunnee wal ilaaluuf dhorkamne san ni yaadatta isa yeroo anifatti walitti dhiyaannee jaalala waliif qabnu waliif ibsuuf yaadni sana walirraa nu harkisanii anaan gamatti siin gamanatti ittisanii ni yaadatta isa yeroo nan karaa lixaa yoo nan dhufu dursanii daangaa kaanii na eegan sana isa yeroo karaa bahaas yoon dhufuuf yaale tooftaan dursee qophaa'u isa kaabaaf kibbaan anaaf siin adda baasuuf tooftaan uumamaa ture ni yaadatta ta'us garuu bu'aa baay'ee hedduu dabarsinee dararaa baay'ees dandeenye waa hundumaa tole jennee fudhannee osoo wal jaalannu jaalala waliif qabnu garaa keenya keessatti dhoksinee qabannee yaadaan itti cinqama wal dharra'aa wal dheebochaa har'a geenye jirra galata uumaaf uumamaa isa anaaf siin ganama kan walii jedhee uumeeti har'a garuu carraa argannee yeroo beellamaa qabannee wal arguuf qophaa'aa jirra jaalallee ko kabajni nuti walii keenyaaf qabnu jechaanis dubbatamee madaaliidhaanis madaalameen dhumu anaaf siin ganamumaan uumaatu kan waliitii jedhee nu uume warra ganamumaan uumaan kan waliitii jedhee waliif uume immoo eenyuyyuu adda baasuu hin danda'u egaa jaalallee ko isa wal argaa dhabneef gaafa wal arginee wal wajjin taphannee yaada garaa keenyaa waliif ibsanne firdii nuuf haa ta'uu siin jecha isa yeroo mooraatti wal arguuf walii beellamne sana namoonni nu marsanii nu adda baasuuf tattaafachaa turan sanaas har'a yeroo mooraatti wal beellamneetti wal arginee wal wajjin taphannee yaada waliif qabnu waliif ibsinee jaalala keenya kan miidhagduu sana waliif ibsinu warri adda nu baasuuf yaalan sun deebisanii ni argatu jedhee yaada egaan waa'ee koof kan kee
dubbadhee goolabuu hin danda'u. Uumaa keenya isaanaaf siin waliif nu uumee deebisee yeroo hedduu booda wal nu agarsiiseef galanni dachaa naa ta'uu jecha namoota faallaa warraa adda nu baasuuf yaadanii akka nuti walitti dhiyaannuuf tumsa hedduu taasisaa turanis galatoomaa jecha karaa yoo fagaates garaan hin jabaanne aniifatti kunoo wal arguuf beellama qabannee beellamnis waggaan ji'atti jiin ammoo torbaanitti darbe torbanoon ammoo guyyaatti lakkaa'amaa jiru. Egaan jaalallee hanga guyyaan wal argaa keenyaa geessee ijaan wal arginee waliin bohaarree waliin bashannannee uumaaf uumama wal nu agarsiise hanga galateeffannutti ijjaamtuun sin argin gaariin ammoo sin darbiin nagaan babbareedii miidhagii bakka wal argaa keenyaatti naaf koottu anis hawwiidhaan anis babbareedii miidhagii faayameen siin gammachiisuuf si waliin gammaduuf bakka wal beellamnetti si eegaa siin jecha yaada koo kanumaan gabaabsuuf dirqameera. Silaatee osoo waa'ee keef kan koo barreessuu barbaade osoo galaanonni addunyaa kanarraaf garboonni addunyaa kanarraa qalama ta'anii dacheen kun ammoo waraqaa taateeyyuu katabee fixuu hin danda'u. Beellama keenya kan bara 2012 fulbaana 24 hin dagatiin yeroo isaas hin dabarsin nagaan naaf koottu iji nagaan wal nu arguu siin jecha walaloo gabaabduu kana si affeereera. Osoo calliseeyyuu isa kan kee kan iji goon isaanii naanna'u sifaan atanaaf hiddadhaa hiddaaf turuuqoo atanaaf kennaadhaa kennaaf michuuqoo ati abdii kootii jaalallee ganamaa yoo ati kabajamte anis kabajama yoo ati dubbattee gammachuu nan seeqaa yoo ati callistee dhiphuutu na jeeqa kanaafan waa'ee kee amma odeessaa qooda guddaa qabdaa onnee kiyya keessa jaalala ganamaan anatti hidhamtee handhuraa fidda koo ati naaf kennamte jaalala ganamaan ati natti hidhamtee handhuraa fidda koo atanaaf ulfoodhaa ulfoo koo ganamaa gaarii fammini koos si keessaan beekama ati michuu kootii jaalallee koo sirrii hangam xaxamuyyuu addaan nun baasu anaaf si hin shirre hangam xaxamuyyuu addaan nun baasu anaaf si hin shirre irreecha hora finfinnee fulbaana 24 kabajamu. Mata burqaajine kan waaqni nu kenne ansarraa fagaachuu nama taane finfinnee. Baabee yan fakkaatanii asuun kookaan nurratti hasaasanii asaan keenya soora jaalala asuun keenya nutti maamala baabee biyya soota suutuma asuun kookaatu jira waatu asaan keenya tole waa tole asuun koomarri walii galee asuun eegale walii galee asuun koomarri walii galee. Ya maratuko akijiruko wao maketi hadoki galgali kenya undani boto haga unagaan koo kan kabajaaf kan jaalalaa baay'ee kanan jaalladhuu fi kanan kabajuu haadha manaa koo Wasanee Maamootiif Wasee koo akkam nagaadha akkam jiruuf jireenya ani nagaa kooti yaada kee malee rakkoo biraa tokko illee hin qabu jiruunis gaariidha garuu maalan godha utuu nyaadhu nuuqqadha utuun uffadhuu natti dhaamota siin of biraa dhabuun koo dhukkuba namni naaf hin argine natti ta'ee jira anis ganamaa fi galgala yeroo fi yeroo maleetti yaada keetiin miidhameera akkan si bira jiruttan si mari'adha maqaa kee waaminis sitti dudubbadha yeroo yaadatti deebi'ee of cinaas ilaalu garuu ani kophaa kooti jireenya kophummaa jiraadha yoon hin beeknellee yeroon ani hin eegnetti carraan ani magaalaa Gimbiitii adeemuu waan na qunnameef sitti adda ba'ee jireenya kophummaa jiraachuun dirqame Wasee koo jireenyi kophummaa amma makka jabaatu maalan sitti hima atuu kana argaa jirta mitiire nyaatni namatti mi'aawu dhuganis dheebuu nama hin baasu qofaa nama gungumsiisa herrega yaadaatiin nama fudhatee deema kan fedhe yoo ta'es kunis oomaa miti siif Waaqayyo sassinnaaf kenne qabaachuun koo guddaan gammada
abdiin koos isa kana. Sababni isaa boora akkan gara kootti si fudhadhu waanan beekuuf, amma sanatti immoo anaafis ta'e siif Waaqayyo obsaa kennuu kanuman kadhadha. Waseeko, ati anaaf qabeenya guddaa Waaqayyo anaaf kenne dabar. Akkuma macaafni qulqulluun manaaf qabeenya abboota irraa dhaalu, hati mana hubattuun garuu kennaa Waaqayyooti jedhu. Ati kennaa kooti, ani sin jaalladha, kennaa koo kabajaa. Waseeko, ati anaaf waadaa kooti, waadaa koo kanamaa. Iyyummaa haadha kootii sittan obsee dabarse, obboloonni koos sitti na amananii na dhiisan. Anis bakka haadhaa, bakka obbolootaa fi bakka abbaattan si jaalladha. Ati haadha manaa koo qofaa miti, gorsituu kootis malee. Hojiidhaan gara magaalaa ani baay'ee jaalladhu, magaalaa Adaamaa dhufuu kootti baay'ee gammadullee sitti addaan bahee jiraachuun hundaa ol natti dhaga'amaa jira. Ta'us yeroo murtooftee boodaa atis bakka ani jiru akka jiraattuuf dhufeessi fudhachuun kun oolu. Hanga sanatti garuu waadaan jaalalaa ani siif qabu, hidhaan jaalalaa ittiin walitti hidhamnes boossosee kan hin ciccinne akka ta'e akkati beektuun barbaada. Jaalalli bara imaanaa kennuu fi imaanaa fudhachuudha. Imaanaa kee fudhee kiyyas ergansiif kennee imaanaa hir'isuun tasanarra hin jiru. Anaaf qofaa miti, siifis kun dhaamsa. Waseeko, tarii sababa ani sirraa fagaadhee jiruuf yaadni kee akka dhiphatu nan beeka.